Hubatta? Naan galleen bakki kee kun. Itti aansee maqaa maa na balleessita? Maa jeeti maqaas balleesse? Siitu maqaaf balleessaa jira boo? Hayyaay, maqaa maa na balleessita? Maal jechuudha ati gisee dhuftee takkaa bilbiltee dursaa dhalaa wajjin hin argee. Waan sammuu nama furanne hin deemin. Waa nama gootee maa na tuttuuxanii maa akkas na gootanii waan hin fakkaanne. Keessa hin jiru waan si eeggatu. Okay? San booda dursaa tokko na godhee maali akkana na godhe jettee maqaallee nan qabatinan. Waan ati if goote ofumaaf if goote malee an waan takka siin goone. Maal argatte faayidaa? Mee maal argatte? Waan irraa irriste moo? Waan irratti idaate moo? Okay? Wanni ati naa idaate takkaan irraa irriste illee takka hin jiru. Waan sinnayne keessa hin seenin. Dhalaa takkaa miti dhibbaa wajjin hin deemaan. Hurriyyaan qaba. Jireenya kiyya keessatti waan fedhe dalaguu abbaan tokko nan ajaju. Sii miti kasira guddaatu jechuudha. Egaa jira jirtuu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya kan isin daawwachaa jirtan chaanaalii Dursaa Orooti. Akkam jirtan isin jechaa irraan tana. Viidiyoo nuti qabannee isin dhufnellee faayooti. Faayoof hin dhaamsa dabarsu asirra bahee. Dura dursee tamaam kijiba tokko kijibdee naa miti jechuu hin dandeessu. Kijiba dirree jiru jechuudha. Kijiba miila qabu faradaa namaa fi nama wali buusuu mana namaa balleessuu no hin dandeessu. Tamaam. Gaafa san namni na arge faayoo qofa. Dhugaa rabbiitiin isinitti himaa. Tamaam. Eenyummaatiitu ummaatiyyaan itti bilbilee takkaa ammoo bira dhufee dursaa dhalaa wajjiniin argee. Qoyi faradaan hangana geessu dillitu maali? Dalagaa dhabde moo waan hojjetu dhabde moo? No, naan galleen. Maaliin deemta qoyi maal jechuu kee itti dhaamsa maalii qabdaati? Gisee dhuftee faradaa anaaf ummaatii waliin nu durtu. Haya mee himte haa jennu. Maal argatte faayidaa? Mee maal argatte? Waan irraa irriste moo? Waan irratti idaate moo? Okay? Wanni ati naa idaate takkaan irraa irriste illee takka hin jiru. Waan sinnayne keessa hin seenin. Dhalaa takkaa miti dhibbaa wajjin hin deemaan. Hurriyyaan qaba. Jireenya kiyya keessatti waan fedhe dalaguu abbaan tokko nan ajaju. Sii miti kasira guddaatu jechuudha. Tamaam. Intala dhalaati jeetiin si kabaje malee silaa sirri sirrii keessatti hin himaan. Sii galeemi? Dhalaa takkaa miti dhibbaa wajjin yoon hin deemu. Sin naqu. Jireenya kiyya keessa waan hin an dalagu. Kara kanaan deemaa. Achiin dhaqaa, achiin dhaquu. Abbaa fedhee wajjin hin deemaa. Abbaa fedheen dhiisaa. No. Waan si naquu miti kun. Please jireenya kee ilaaladhu. Jireenya kee keessaa utaali. Takka ammoo akkaan itti si utaalchisu naaf beeka. Si kabajnee intala dhalaati gisee sin jenne kabajaa kana gisee fira wallaalte akka ati fira beektu taataa jechuudha. Okay? Deebitee ammallee viidiyoo irratti ol baatee amma maqaa maa na qaqqabattaa maa maqaa na balleessitaa minaa. Ayii. Oromoon maal jette beektaa? Lukkuun osoo haatu haatuuti ablee if hin qaltu baaftee. Qoyi dalagaa yoo dhabde ana dalagaa godhattaa? Naan galleen bakki kee kun. Itti aansee maqaa maa na balleessita? Maa jeeti maqaas balleesse? Siitu maqaaf balleessaa jira boo? Hayyaay maqaa maa na balleessita? Maal jechuudha ati gisee dhuftee takkaa bilbiltee dursaa dhalaa wajjin hin argee. Waan sammuu nama furanne hin deemin. Waa nama gootee maa na tuttuuxanii maa akkas na gootanii waan hin fakkaanne. Waan taane wallaahi afaanii na baasuu haate. Wallaahi. Ijoolleen yoo hojii taphatan tapha barti. Yoo kofalteef kofa bantii jette Oromoon. An amma takkarra lamarra sittin hin hima narraaf kabaji jireenya kiyya keessa sin naqu abbaa fedhe wajjinin deema abbaa fedhe wajjinin taa'aa bakka fedheen dhaqaa jireenya kiyya keessa walii gal waa hundaa'u jechuudha. Sii miti fakkaataan akka keetiitu dhalaa ta'ee dhiira ta'ee nam tokko jireenya kiyya keessa seenuu hin danda'u. Tamaam. Ani qoy ciisamaa naa dhabdan. Maaliin isin godhe ani jireenya keessanii isin wallaale moo isin wallaalchise moo jireenya keessan keessaan seene moo ciisanaan dhabinaa boo. Utaalaa jireenya kiyya keessaa bahaa akka fedhettiin jiraadha. Abbaa fedhee wajjin hin deema. Kun waan isin naquu miti waan isin galchuu miti. Hay. Daljeessi dhallaa fi tun argu dhallaa namaatiin gaddeeffadhuu yaatte Oromoon. Jireenya keessanuu hin beektan jireenya namaa isin seeninaa. Wanni nama hin fakkaanne illee nama jettee gizee asir ish. Anaatu of xiqqeessee arguu. Ammaan booda garuu tatanaan booda an keessa hin jiru. Sitti himeetiin jira. Namni miyyoo tana beektanilleen namni si dhiyaatu yoo qabuu dandeessan qabaa. Yoo ammoo hin qabnu jettan anaaf beeka akkaan itti firraa qabu. Mee an ammaan booda ummaan tiyya natti ol kaatee moodu'ama dhalaa kana natti haasoytu qofa. Naafisii gaafa san. Gaafa anaaf ummaan tiyya wal lollee takkaa ammoo manarraa an bahe if eeggadhu. Akkuma beektu ummaan tiyya nama dafee aaru ammallee moodu'a dafteen irraanfattu deebitee moodu'a kana nabbanuu faa mala. Gaafa moodu'a kana nabbante ciqaaciqii sammuu na kaaftee manaa an bahee keessa hin jiru an waan si eeggatu. Okay? San booda dursaa tokko kana na godhe maali akkana na godhe jettee maqaallee nan qabatinan. Waan ati if goote ofumaaf if goote malee an waan takka siin goone. Sanummaa siif beeka. Qoy yoomirraa isin atiifummaan tiyya hojii haasawuu eegaltanii? An akkaan beekutti atiifummaan tiyya nagooma fayyaa hojii qabdan malee haasawuu dira kana waan hojii qabdanuu natti hin fakkaanne. Hayya. Faradaan dilli tun geesse maali qoy? Ahaa. Dursaa dhalaa wajjiniin argee. Dursaa dhalaa wajjin agarte isaa. Na agartu. Tamaam na agartu. Maaltu si bilbilchiise takkaa bira si fide ummaa tee bira. Dursaa dhalaa wajjiniin argee jechuu maaltu siin ga'e? Mee naa deebisi deebisa kana. Almuhim ani kanas haasawallee isinitti hin dheeressu sittillee hin dheeressu waanin fikiraan wassaluu fedhu wassalee if qabduu dandeessu if qabi yoo if hin qabne akkaan itti firraas qabu naaf beeka viidiyoo kana biraan naa ga'a. Nagatti.